Sibiila ija kanarra maleessu. Eessa deemta lafa jala lixxa? Si miti maatii keessan guutuu isiisu nan ga'a. Haa ka maatii kiyyaa immoo sin galchu waan maatii kiyyaa naa seeni. Maaliif nan galcha? Bakka maatii kiyyaa Maaltu isaan galcha dhufee taasaa obboleessa kee? sin galchu re. Turtii haasa'an obboleettii isaatii bara. Badii ati dalayde irratti hin da'uun odoo si ajjeesan iyyuu garaa na nyaata. As onni akkasii qabanii? Maal jechuu barbaaddeeti? Onni akkasii qabanii? Maatii kiyya xuquuf na yaamte amma. Na dhagaye as dhufan taanaan lafa Waan maatii kiyya irraa haasa'uu mirga hin qabduu siin jedhee bira. Anumas si bira jira mi? Isaanii Kanaaf si wal beek. Dhimma isaanii na haasa'in. Ina. Isaan haasa'uu mirga qaban ilmoo isaaniiti ani. As dhufan taanaan lamuunni as dhufan Dhufee ammayyuu hin jira kottu waa godhi mee. Wallahi ini Mee maan dhufin gisee inni as jiru sanu ani immoo fakkeessa kanan na aarsa namni nama duuba waan ta'e lafaan lafa. Itti Gisee inni hin jirre maa haasa'in? Dawwale itti himi. Haa itti himtee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtu isin jechaa jira galata rabbii deebi'ee dhufee jira. Yoo akkuma argitan maaliif dhufte jechuun keessan hin oolu. Guyyaa dheengaddaa yoo waraqatii naaf fiddee dhufte caaltu viidiyoo sanillee waraabdee gadhiiste. Waraqatiin itti natti fiddee karaa mana seeraa dhiyaadhu ka jedhu waajjira maali maali si waamnaan jedhani garuu wiixata hojii duree dhufu jechuudha. Achittiin dhiyaadha amma immoo yoo laalee jedhee yoo laalee jedhu dubbiin waraqatii dhiyeessuu sun achi geessitee na qabsiisuu na fakkaate ani dhiyaachuu hin barbaanne waan isheen narra barbaaddu naan galle. Innaa amma ishii waametiin asitti sababa waraqatii dhiyeessiteef maalii jedhanii qophatti waraqatii san dhaqii narraa cufi jedhanii hanga yeroo saniitti nu wajjin tura dhufaa jirti. Dhimma isiin waraqatii natti baastee ani hin beeku ani waa takka isii tuqaan jiru ani daa'ima tiyya bicha fudhadhe malee wanni isii godhe tokko hin jiru dhaqeetini sababni ati waraqatii natti baaftee maalii waraqatii dhaqeetii galmee cufsiisii jedhanii naannoo isi jira naannoo mana isi yoo viidiyoo isi akkuma isi viidiyoo waraabaa dhufe maal irraa barbaaddan dhufa jedhaa jirti bilbilaan dhuftu hanga yeroo saniitti nu wajjin tura hordoftoota hojjettoota keenya. Kanaaf illee sodaachuu osoo hin ta'in bakka mee sababuma dheengadda nama bira jirti. Mutsafaafaa bira jirti namatu akkana godhaa jira. Waan ta'eef sababuma isii waraqatii natti baafteef seerumaan dhaqee gaafadha. Yoo danda'e keessa nama kadhadhallee narraa cuftu bakka seeraa minaamin osoo taate isiin kara seeratti illee yoo deemne dubbiin babal'atu malee waa takka faayidaan qabu. Innaa hordoftoota kabajattoota kiyya isii eegaa jira hanga yeroo saniitti na wajjin tura. Isin dhuftee jirtu hordoftoota. Akkam? Nagaa. Nagaa? Ee nagaa. Maal? Na dubbisi maal taata miti? Nagaa na dhisi. Maa goggoggoidaa si akka? Nagaa taa'e Muktaar. Har'a kokkolfaa dhuftee yoo cirraash wallaahi. Maa maal akka? Maal taata? Mana yaamte. Harkaan gad taa'e. Mana yaamte. Maal taata? Sirra Deemuu bakka. Yaa maaliif deemte? Dhaabboo ishee isheen ta'e seeraan Mana haasa'e. yaamte ishee. Dhiifama si gaafachuu si Dhiifama maaliif? Maal balleessite moo? Akka waan sitti balleessu hunda akka dhiifamu naaf. Hawa balleessitee daate homaan balleessine beate. Akkam haasota? Maati waa balleessitaa? Bari gizi makana likina akka nama Ani likina. waan balleessineedhaan jirtu idumee har'a eessaa fidde waa balleessee badii kan kee akkamiif argite? Yoo waa Siirii sirraa hiikkate? Sirima. Toba dhuma fulle gizeen soma awuzu. Ji'a dhumate. Kamali? Ji'a sitti hin hidhe dhumate moo? Sitti natti godhe siri. Cirraa kanas si godhe? Na eessa maatti beekare siri kajan. Ati hin beektu dhiisi ana beeka. Ati hin beektu. Maali sila siri? Hin beeku ani. Amshi mana yaamte waan na yaamteef naa yaamte. Dhiifama si gaafachuuf. Dhiifama maali? Dhiifama kanaa gootu bakka inni Ramadaana iida fi deemna iida si bira Dhiifama godha. irraa fi galatoomi maal dhageette? Iida si bira godhuudha Ammati dhiifama. waan biraa dhiiste daa'ima kiyyeen fidda moo hin fiddu? Maaliif? Hin fiddu ilmoo. Ilmoo sii fidaanuu anuu ilmoodha maal taatee miti? Ati ilmoo mii? Anna. Maaltu ilmoo si godhisi? Daa'ima of likkuu deemta iyyuu numa cirraash. Bari yoo dhiifama Amma naa fidda moo naan fiddu muktaarani waree biraan barbaadu si wajjin. Alaga yoo ati dhiifama naa gootee Dhiifama wayiitu siin godhan ilmoo tiyya fidii fidi dhiifama yookaan maaliin na gaafata dhiifama. Eessaa si dhufe waan akkana duraan hin beektu. Eh? Walumaa galatti immoo dhiifama naa gootu ati. Siin godhu dhiifama. Foon illee hojjeta. Hin jedhu. Ishi waraqatii natti baafte kamaali kan guyyaallee ni kennu waraqatii harkaa qabu. Eeggadda illee waraqaa gootee akkasitti viidiyoo waraabatiin namni seerumaa namatti himamu yakkoon kan kee kana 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 jettee osoo manattuu himte baree amma Haa waraqatii. rakkoo qabdu hin beektu mi'ati. Ati waan balleessine. Afaan nagaa dubbatu. Afaan nagaati miti bara ati homaan homaan balleessineen qulqulluudha jedhaa taaree waraqaa kan sibbaasee lafa sibbaasee. Eshi kamaalitti? Bakka guyyaa eeggadhuuti guyyaan haa ga'u dhaqe. Ka daa'ima naa galchuuti? Achitti haasofna. Ka daa'ima naa galchuuti? Achitti haasofnaa jedhee nama Ati fixadheera. ni laayita? Si wajjin haasa'uun barbaadu. Eshi daa'ima Namni si tokko laala eega gara seeraa deemee nama wajjin waliin takaraakkaru. An seeraan eegaa si gaafachaa jiraadhe immoo si wajjin illee waan biraallee haasa'uun Maaltu barbaadu seera waliin gasi waliin baasa? bu'uure. Maaltu seera gasi baasa? Bakka bayee bayee naa ta'e. Guyyaa san bareeda naa gootee inumaa bakka gara seeraa deemte naa ta'e iyyuu hin jenne. Amma immoo waan himattu dhugaan sitti cittee jennaan dhugaan ni qallatti malee hin cittuu jette Oromoo. Dhugaa dhabdee jennaan amma caaltuu dhiifama gaafachuu dhufte. Eegaa dhiifama naa godhu waraqaa illee dhaqee galmee cufsi. Haa cirraash hin cufsiisan. Lafa jala siidha jetteemi akkuma itti san lafa jala na hidhi. Eenyu sin jedha? Ati bara ufumaa akka namni waan hin taane haasa'u nama goota afaan hin gaccalliftu waan hin Ana taane. afaan isitti hin dubbanne bar guyyaa sanis dhufee waraqaa si kenneemi. Akka ati kophaa natti kennitee jettee hin waakkanneef ragaa Mustafaa godhee wajjin si dhufne. Isallee arrabsuu geettee lafa jala isin hiisisa jettee akkuma san sin lafa jala na hiisisa anaas si hiisisa dhugaan tiyyaa teetii san seeras adda baasa. Innuma kaameraa waraabaa jirti. Viidiyoo waraabaadha viidiyoo Maaliif jira. Dhaga yoo ani ifatti walii gale viidiyoo kana yoo viidiyoo irratti sodaatee namni illee si Maaliif dhaga. sodaadha viidiyoo? Caaltu dhaga Maal sodaadha namaaf jiraadha Muktaar. Warri amma jala deemtee walaa namni muluuf duuba alarraallee sitti dawwalanii ibaluu akkana ibaluu maalii maal siin jedhu kun muluun siin ta'u annas si caala jedhe. Hatta obboleessi keetillee dhiyoo tana viidiyoo irratti deemuun deemtaa namni siin jedha. Kun hin gajibani osoo ati galte guyyaa 2 si ari'a warri. Maatii kiyyan na galatoom. Siree maatiin kee. Ani maal if dadhabee maatii kiyya galaa gaarraa sinna jiraachisaara. Ees kan wakkatiin itti argaa maqaa kiyyaan jirtu. Anuu si jaalachuu qaba. Maqaa keetiin jiraachuu sin kaanne bar. Maatiin kee guyyaa takka 2 sin danda'u. Amma maqaan kiyyaan jirti wanni akkana si. Duraan si bira jiraachaa ture. Erga dhaladhe maatii kiyya bira ture. Amma walumaa gala caaltu dhiifama. Kan dhimma maatii kiyya na jibbuuf dhiisuu maaliif beekta? Kan ammoo dhimma sanii maal si haasofsiisa? Akka nan jiraachisne akkamiin beekta? Eenyu siin? Hin beekama. Akkam jechuu akkamii hamma haati ilmoo jibbiti? Abbaan akkamii ilmoo jibba? Osoo heerumuu baatte duraan hin jiraatta turte. Amma garuu hin jiraattu. Galatoon waan fedhellee yoo ta'e maatii kiyya naan caalu eenyu. Dhaga'an amma sitti maa. Ani karma nagaatiin si kadhataa jira ammallee. Takka illee nan kadhatin Muktaar ani ilmoo tiyya naa kenni waree biraas wajjin hin barbaadu. Ilmoo dhaga'i. Waraqaa cufsiisee etteemi. Ani ilmoodha. Anuu ilmoodha. Daa'imallee fiduu diddeemi. Ani waraqaa hin cufsiisu bakka seeraatti wal gaafanna dhaqne. Yoo Malee ilmoo wanni si asitti na Yoo ilmoo si kadhatte fiduu? naan fidin. Ganaa naan fidin Yoo amma naa fiddeelee cufsiiftu? Dura gizee si kadhadhu maa jibbe. Kabajaan gizee si kadhadhu san haa boo'eetiin hin ta'e barbaadde moo moo haa si kadhadhu barbaadde. An bar seera irraan dheessuun dha. Dhaqee siin jedhee bar mana yaamtu osoo guyyaa siin gahin dhaqee achuma wal argina rakkoon hin jiru. Hin matta waan siif badeef waan balleessiteef. Maal? Maal jedhu? Amma dhiifama Hin si dhageettami waan gaafadhe. anaa isaa kun afaan Oromooti. Dhiifama irraa fitaa eegad. Dhiifama nan gaafatin. Muktaar gattaayaan dhiifama si godhuun Ishee barbaada. asii sitti Harkallee nan tuqin. Sin tuquu ishee dhaabadhu. Laa maan na harkistaree ganna dhiisi. Ani bar jaartii ta'e osoo Ganna akkana. dhiisi wallaahi. Akkasiimi. Ana amaduu tante. Amma waraqaatiin cufsiiftu? Hin cufsiisu. Dura gisee kabajaan si kadhadheen immoo naa fidi siin jedhu samma akka abbadda. Atammoo Si malee namni hin jiru. Eshi tamam. Seerallee hin sodaattu, seerallee nama hunda beeyta. Hin sodaadhu. Waan beeytuuf caaltutu miidhama malee ati hin miidhamtu. Waan ati balleessitellee sii dhiisan. Seerri maa waan badii tokko malee nama hidha. Badiin balleessinee mire maal ka badiin balleessin dhiifama manaan jette. Mee ma badiin maa inni kana. Dhiifama manaan jettaa siin jedhe bar dhiifama ka maal balleessite na Dhiifama gaafataa jirta. akkanumatti kan natti aarte foon illee si gaafate. Ati kanaa kanaa xibaarii Nuti. sammuu mataa gubbaa keetti akka waan akka harakaata godhaa jirta. Haa ta'u. Haa ta'u hin jirtu ma. Si galee? Xibaarii yoo ta'e akkana waan jettu harakaata godhaa jirta. Harakaan kun sin baasan si gorsa ammallee taana. Namni duubaa si gorsee akkana muktaar si. Kana mana haasa'in sin galchu anuma jabaadhu malee. Okkoo amma Namni waan fedhe waan jedhe sin galchu. Daa'ima yoo si fide dhiifama naa godha. Dhiifama wayiitu hin beeku ani gattaa akka irra hin tuqine. Ina sababni dhagaa ammallee bar seeroon jira. Dhiifama duraan eessa dhaqxee siin jedhe har'a sii galee. Akkuma kaleessa haasoftu san seerri anaaf dubbataa jettee mi asii dubbatanii dhaqe achumatti ilaalla malee guyyaan si haa ga'u obsi hangasuma. Wanti na yaamtuuf hin jiru. Daa'ima osoo ammaa yoo dheettee na jalaan fiigde sirraan fuudhu. Wallahi. Achuma dhaabbatta Ana malee. malee bara sima gaafachuu malee takka yoo ati kara likiitti na seensifte akkana teessisanarra deemu argite teessifila akkanarra maleessitu. Eessa deemte lafa jala lixxa? Si miti maatii keessan guutuu isiisu nan ga'a. Haa ka maatii kiyyaa immoo sin galchu waan maatii kiyyaa naa seeni. Maaliif nan galcha? Bakka maatii kiyyaa Maaltu isaan galcha dhufee taasaa obboleessi sin galchu re. Turtii haasa'an obboleettii isaatii bara. Baddee ati dala iddoo irratti hin da'uun odoo si ajjeesan iyyuu garaa na nyaata. As onni akkasii qabanii. Maal jechuu barbaaddeeti? Wanni akkasii qaban. Maatii kiyya tuquuf na yaamte amma. Na dhagaye, as dhufan taanaan lafa Waan maatii kiyya irraa haasa'uu mirga hin qabduu siin jedhee bira. Anumas si bira jira mi? Isaanii Anaaf si wal beek. Dhimma isaanii na haasa'in. Ina. Isaan haasa'uu mirga qaban Na ilmoo dhaggeeffadhu. isaaniiti ani. As dhufan taanaan namoonni as dhufan Dhufee taanaan. ammayyuu hin jira, kottu waa godhi mee. Wallaahi inni Mee maan dhufin gizee inni as jiru sanu ani immoo fakkeessama kanan na aarsa namni nama duuba waan ta'e lafaan lafa. Itti Gizee inni hin jirre maa haasa'in? Dawwale itti himi. Haa itti himte. Ina. Silkii isaatu qabda. Unkaan dawwaluu miti. Lammata Namni kijibuun guddaa kana osoo kaamera irra kijibuu baate. Lammata safara isii baatee jecha akkasi sirraa dhaga'e taana du'aaf jiruu. Amma as jiraa siin jedhee barmaan deemisi sodaate. Maa waan hin fakkaanne Eessa haasofta. jira? Maa kijibdaa? Wallaahi sin jiru. Wallaahi sin jiru. Maan argine? Innaan illah yaa rabbi nan laa. Akka itti arge jema gisee Inshallah. kalee dheengadda viidiyoo TikTok irratti mana keetitti akkana godhatee gadhiisaadha. Amma immoo baadiyyaa gadhiisaadha kana. Ani waan icciitii quban qabne seera. Si galchaa lafa sanii. Maa jira jettee kijibdaa? Bagaa siin jedhee bar. Jira jettee sana. Amma maal si xabbasu? Amma waan asin jedhu na dhagaye. Qaxxee dhimma seeratti dhiyaadhu siin jedhe, waree biraan haasa'ini kam dhimma maatii kiyyaa siin galchu. San mirga irraa hin qabdu maatii kiyyaa arrabsuuf. Mukkure isaa haftee ofirratti hin dabalin. Inni Wallahi. immoo waan maatii kiyyaa haasa'uuf si godha. Maal beekta waa'ee maatii kiyyaa? Amma tiriifama naan godhu. Dhiifama si godhaani? Maaliif na yaamte har'a dhiifamaaf na yaamte? Waan biraa haasofte eegas dhiifamaaf na yaamte. Daa'ima sii fidee dhiifama naa godhu. Naan fidin. Jaalattee fidda. Fidee na fidee. Akka dhaalu kana ijuma daa'ima na agartu. Barsi argaa jedhe ati. Warwaattee ofumaa kan keetii yoon deebisin daa'ima tan siin jedhee mee har'aa na yaamuu kan keetu warwaatu tokko argite. Gaabbuu Kun keetii sodaan hin jedhamu kolfin. dhiifama jechuun sodaata kan jedhamu. Gaafsan maan jedhin, gaafsan rakkoon qabu sii deebisa maaliif hin jedhin, guyyaa waraqaa si kenninu inumaayyuu seera baganaa dhayxeeyyuu minaamin akka nama waa balleessee inuma anaas sitti balleessa. Dhiirri bar dhalaa wajjin waliin hordofu. Dhiira wajji haasa'uu qabda malee ati naa wajji wal madaaluu hin qabdu sila. Amma walumaa galatti ati kan siin jaa jiru dhiifama naa gootamu naan gootu. Siin godhu. Dhiifamni kamaalitii siin an barachi dhiyaadhu siin jedha hara dhiifama kabaaliin Yoo gaafata dhiyaatu ooltami. Dhiyaatuu baattu si arginaa miree anaa si gaafata seerratti si gaafata. Ana galcha. Waraqatii sana si fiddee. Cicciri feetu biddeena godhi, waxii godhi nyaadhu. Maal godha? Fillee tirfii naasee. Tirfiin haasa'inatu. Hin cicciretteemi akkuma haasoftu kanaan qo'ee hin argita. Yoo ati lafarra deemii waan haasofte kana afaan arraabin kan namaa miti. Seera itti na fiddu argaa. Anas si fida. Waraqaa si kennee bar ragaa viidiyoon hin jira, Mustafaan hin jira. Lafa arrabda waan haasofte kana hunda ofumaa keeti. Horii eenyu si jala dhagaa waan akkanaa. Haa daa'ima bara maal na kassasuu barbaadde? Ee, si kassasuu barbaada. Anuu si kassasa bara hattu. Na kassasime, maal hati? Leeba. Maal hati? Maal hati? Maal hati waan kiyya gurguradhu ammaatii kiyyaati si sanuma si gubaa beeyi sanuma si gubaa silan gattaa harkaan illee natti hin qabin, kanaaf na yaamne as lalu. Kanaaf na yaamte gana dheesse. Ganna dheesse. Ay. Waan maatii kiyyaati beeku. Na dhagaye. Bara maatii kiyya naa kenne malee horii warri kan kennaan Maatii kennine. warri kee lafaa fuudhee si kenne. Warri kan kennaan kennine. Dhiiga kee si kenne dhugaa Dhiigni dhugaa kan si kee maal? Birri meeqa kennitee gaafsan haasa'e iyyuu mee? Ha? Hayi. Asirra si hima. Wallaahi. Likis. Tiich akka nama birrii baay'ee wayii kennee naasofne inumaayyuu. Siiree ka birrii baay'ee itti kenname. Naxaayyuu nama guddaa. Ana moo? Enna. Wallaahi. Jazba. Hin haasofne kaa. Ishee. Amma qatti deemasi. Hin deemu, maal si galche, hin deemu, atummaa hin deemu malee. Deemasi. Hin deemu. Dhiifama diddeemi. Dhiifamni kama? Haa dhiifama si haa godhuuf na yaamte. Hin duutu. Dhiifama kamaalii si godha anaa badee si qabu. Amantaan firfiin haasa wallaahi dhayee. Mee na dhayatummaan namaa siin jedhee beela argita wagaa kan kee seera biratti. Balleessu deemu lafa. Hin deemu. Mana Deema, dura deema. mana yaamte achi deema boo. Harkaan tolu. Nan dhayin bakka na dha'u na yaamte. Deem. Soomana qaba. Soomana qabdaa yobbaa kun jabaan. Bishaan si. Mokoree mokoree. Ganna dhees. Ni. Deem godhi kan. Deem. Koto. Gagama. Jazba. Maal dadhabsiifte? Qomaadha. Inni hordoftoota koo, hojjettoota kiyya argitanii jirtan. Deemaa dhaabatta. Wanta malee fayyaan qabdu. Deemaa dhaabatta. Wanti fayyaan qabdu. Taa wanta nan gaabbita. Siiba. Haadha. Waan qomaaxaa tana yaa. Innaa hordoftoota koo, hojjettoota kiyya argitanii. Amma namni viidiyoo ilaalu anumatu isii tume malee isiitu harkaan tattaaffataan jedhu. Wanti sirriin jirtu ani wallaahi garuu dhalata qixxaabu maal godhan, dhalata qixxaa'an jiru, ani irraa usee itti dubbataan jiru, ammallee dhiifama gaafadhe jennaan ani akka waan na bira hogguu geettu akka waan shukkaara qabdu dhiiga ol danfa. Innaa. Seeri waan takka nan godhanne seera maalii waraqatii minaamina isaan jedhanii as faraadhaani ana teessisa billaa cinarraan kaasanii yoo seera taatellee karaa seeratti illee yoo taatellee dhiyaadha garuu guyyaan hin geenye guyyaa san dhaqee mee waan jedhan viidiyoo waraabuun hin ta'u re'ee mana seeratitti innaa waan jedhan wajjumaan kalaalu ta'a hanga sanitti viidiyoo kana like subscribe godhaati eeggadha ani karuma nagaatiin deemaa jira malee amma kadhataa jira afaaniin isiin afaan natti daddarbannaan malee ani dura naguma itti haasa'e gadiin ta'e afaan gadi calibtu afaan nagaan itti haasa'e faallaa natti haasa'e inna lakkii tasgabbaa'ii viidiyoo kanarratti akkuma indamoo viidiyoo argine argitee naan lasheetti malee viidiyoon alatti kana ala na arrabsuun maal jechuu sirri hin jirtu ani immoo tasgabbimaan deemaa jira kun amma soomana qaba malee silaa fannoo miti innaa warri amma isii tumtee isii maal goote jettanillee maa haa raawwisinuu naa taachun innaa.